0. معاه مشكانة خاينسة. أبو بدأ. حبيبي goolii biif 2-0. 2-0, 2-0. Maalii ana adda baasiif. Eegaa maqaan beekamu akkam. Anuti garee caayaa dhoochii deemtu leencoollee leencoo alatti baasee jira leencoon. Yoo walakkaa isa isin caalan dhumee taphni. Walakkaa caallaan ammaas gootanii gara muruu. Tapha jechuun walakkaa bara. Amarro. Ajaa oo Amarro luqaan maxxanee dhaabbachuu qaba. Ammarroo itti. Biyya hidhannoo tokko na godhe bakka buddee. Horri! Tilfaati. Mucaa keessa seenes siilaan seenne. Naana qaaqa. Sitti qabaa. Maal si qaba? Haadhiis tapha kanaa kana. Ni beeka kubbaa. Kubbaa irra beeka torbaatamii irra naqu. Hin darban amman Ni qabu. darban dhaataan isa. Hin darban faadha. ልክ ነው። Yoo cimsite asaloo keessaan baan. Caayaan bar qirxii qofa malee kubbaan beeku. Abdi ammallee moo? Caayaan Fiizikaala malee bara. Taaju taaju kudee kudee kudee. Taasisa. Daafe daafe! Amuru xixiqqaa. Ayya, maalutti bosoonni Gandoor keetii dhufan. Biraatu irraa hiriira biraatu. Awwadaa asuma jiraan. Awwadaa asuma jiraan. Bishoomtee baattaa miti. Laal gaa heddummeessu jiranii. Wallahi lola. Baay'ee baay'ee. Bani karaa. Karaa bani yoo karaa bani karaa bani karaa bani. Achi achi fuula dura dhaabbata. Keessi xiyyaa maarree dubbii gaararraa kan hin dhaabne. Gaararraa kan dhaabne. Gaararrummaa kan hin dhaabda. Gurjuu amma gubbaan fuune gubbaan fuune. Horiin horiin. Horiin asii jira. Keessa keenya maarree ijaar xurumbaa nutti onfee fuune. Horiin asii jira. Horiin mataan hidhaa dhala. Interview godhaan eessi jira. Mana jireenyaati. Haa ijoollee darchiisaa. Eenyummaa kee ibsine. Maqaan kiyya Fuwaad Ahmed Abdusalaamiin jedhama. Gareen inni taphatu K1 jedhamti. K1 jechuun walloo akkasii beekamu. Goolii takkaa isaan naqee. Abbaa goolii takkaa jechuudha. Abbaa goolii takkaati. Fu'aadee jedhama abbaa goolii takkaati. Ayyee guyyaa har'aa gammachuu akkamii si dhaga'ama? Aruusuma kiyya godhu. Bakka! Argisiisee jira. Seelloo seelloo xixiqqoo seelloo. Baay'ee dogongora ka kubbaa harkaati. Waancaa ka kubbaa harkaa ka kubbaa harkaa jamboo. Ka kubbaa harkaati Ramadaan. Maaltu si dhagahame? Wanni inni dhagahamu yoo jiraate magaalaan teenya kubbaa miilaatii fi martial artii qofaan ispoortii irratti hirmaatu. Ijoollee kubbaa harkaatti ilaalu. Martial artiin bifa leenjistoonni jaalachuu fi ijoolleen teenya martial artii keessatti jiran jaalachuutiin hirmaannaan godhama ture. Malee duubaa dhiibbaan baay'een hin jiru ture. Garuutu gosa ispoortii hedduun hirmaachuun magaalaa takka yeroo hunda maqaan isii akka yaamamtu godha. Maaliif kubbaan saaphanaa barana asirratti tapha gannaa keessatti dabalamuun isii waan hedduu nama gammachiisaati. Asirratti akkuma jabaannee garee namoota hedduuf keessa inni gareen jabaattee argamte kanatti fuula dura magaalaa teenya bakka buunee hedduu dorgomnu magaalaa teenya yaamsisnaa jennee yaanna. Ka asii osoo hin taane ka achitti nu yaachisu kan isii galee. Gareen teessan maqaan maali? Gareen teenya maqaan isii Imaam Muhammadi warra har'a kubbaa saaphanaatiin abbaa carraa warra geebba fudhate taane saniifuu ijoollee teenyaaf wanni dhaamnu yoo jiraate dhaloonni keenya ilaalcha bareedaa qabaadhaa wal jaaladhaa kubbaan wanni teessoodha. Dorgommii tokko ta'uu qofa hubadhaadhaa kanumaan jaalladha. Galatoomaa. Isinis baga nagaa dhuftan ulfaata. Galatoomaa. Booda dhaamsa gaarii.